Kiyyaa Badhaadhaa wallee haarawa isinii baasee ulfaadhuu jennaanii. Qabsaayaan Oromoo ufumaan saba isaatti dabalama malee kakadhatanii koottuu nuu sirbii hin sirbuu hin sirbuu jedhu maa itti goonanu sirbi hin jennu. Ka dhufee ani qabsaa'aadhaan Oromoodha jedhe Oromummaa isaa beekee dubbachuu akkana kuno. Yoo lakki an Oromoo miti ani bilisoomee jira jedhe akka baatiin faafaafaa bilisoomte akka kuulloowwan re'ee eeydu bilisooman sanitti yoo bilisoome bilisooman jedhaman warra bilisoomee maa bilisoomtan isiniin hin jennu mabruuk warra bilisummaa argattan garuu warri hin bilisoomin tattaafadha Warri hin bilisoomin tattaafadha. Warri bilisoomtan baga bilisoomtan jenna. Warri hin bilisoomin tattaafadha. Amma waa takka isin dhageessisee haasaa kiyyaarra waa'ee Hacaaluu Hundeessaa siidaa Hacaaluu dhaabamee fi yaadannoo Hacaaluudhaaf godhamaa jiru Amboo keessatti waa tokko tokko irraa isinii dubbadha. Akkasuma Jawaar Mohammad faa hayyoota teenna. Oromoon maal keessa akka jiru maal akka Oromoo jechuun maal akka ta'e waa isin yaadachiisuu barbaadaan. Kanaaf waan muummichi ministeeraa yeroo jalqabaa fayyaa qabu wayita fayyaa qabu san bara 2018 Dooktor Abiyyii bara 2018 isin dhageessifna amma. Koloneel Abiyoot Kaasaayee wayita nu waliin dhaabannu namni kun Oromoodha jennee wayita nu waliin dhaabannu kun mootummaa fayyaa qabu jennee yeroo sana haasaa inni dubbatu isin dhageessifna waa'ee nama hidhuu nama ajjeesuu irratti haasaa kana waliin dhageeffannee Achi booda maal goonaa beektani? Gara marii keennaatitti seennaa jecha. Hundi keessanuu dhiyaadha, dhiyaadha, dhiyaadha. Haasaa kana dhageeffachuun barbaaddani. Sheer walii godhaa. Adduniyaa Sabaah waan keeyrii isin dhageessisuu barbaanna. Waa'ee shororkeessummaatiin wal qabataa wantichi. Kanaaf hundi keessan akka dhageeffattan waan barbaanneef dhiyaadha, dhiyaadha, dhiyaadha. Dhiyaadha waan faayidaa hin qabne inuma dhiyaattanii dhiyaadha. Dhiyaadha. As dhiyaadhaa isin hin jennu. As dhiyaadha. ህገ መንግስቱ በፍርድ ቤት የታሰረ ሰው ግረፉ፣ ጨለማ ቤት አስቀምጡ ይላል አይልም። መግረፍ፣ ጨለማ ቤት ማስቀመጥ፣ አካል ማጉደል የኛ የአሸባሪነት ተግባር ነው። እውነት ነው። አቂ እያናገ ነው። Itti dhiyaadhaa itti dhiyaadhaa. ይህን Ee ህገ መንግስታዊ 2018 ያልሆነ 2018 ድርጊት በእያንዳንዱ ቀበሌ፣ በእያንዳንዱ ወረዳ፣ በእያንዳንዱ ዞን ሲፈጸም ቆይቷል። በፌዴራል መንግስት ብቻ ሳይሆን በሁሉም ቀጠናዎች የሰብአዊ መብት ኮሚሽን ያጠናው ሪፖርት ታውቃላችሁ። የየወረዳው ፖሊስ ሲገርፍ ነበር። ይህ ህገ መንግስታዊ ነው። አሸባሪ ነው እሱ ፖሊስ። አንተም አሸባሪ ነው አሁን ሌባ። ለዚህ ደግሞ ኢህአደግ በግልጽ ይቅርታ ጠይቋል ህዝቡን። ሂድ እዛ ቂመላኒ አጥፍቻለሁ፣ በድያለሁ ብሎ አንተ ዛሬ እኔንም እግዚአብሔር ይስጣችሁና ጠቅላይ ሚኒስትር ስትሉኝ እሺ እዚህ ቆሜ እህ ይቅርታ ጠይቄያለሁ። በዚህ ጉዳይ ጠይቃለሁ። ለምን ዛሬ ወደዛ ተመለስክ? ምን ማለት ነው? ምን ማለት ነው? ጥፋት ነበረ ማለት ነው። ኦኬ ጥፋት ይሄ ነበረ። መልካም አሁን ደግ ምንድን ህዝብ ነው አንተ የምታደርገው? ይቅር ብሎ እድል ሰጥቶናል። ግመላም መጠቀም ያስፈልጋል ያንን እድል። እንደዛ ዱዳ ጎዋ መንግስት ይሆናል ይሄ። እኛ ምንም አይነት ይህ ህገ መንግስታዊ ነገር ስናደርግ እንዳልቆየን አይነት ሳይሆን እህ እኛ ያጠፋነው ገምግመን አጥፍተናል ብለን ይቅርታ ኦኬ ጠይቀናል። ዛሬ መልሶ እንዳልኩት የዛ ቦታ ተመለሸ። ህዝቡም ህዝብ እያሰርክ እየገደልክ በንግግር ብቻ ሳይሆን በተግባር አሸባሪ ብሎ ይቅርታ እየከሰስክ አሳይቶናል። አጂብ ነው። ለምን የሚገርም ነው እኮ። አሳየን? ሰብስቦ እኛን እስር ቤት ቢያስገባ ምክንያት ስላጣ አይደለም። እሺ ሌብነቱ፣ መግደሉ፣ መግረፉ ብዙ ነገር አለ። አየህ ለሰበብ ችግር አልነበረውም። አየህ እኛ እስር ቤት ብንገባ ግን ለኢትዮጵያ ለውጥ የለውም። ለምን ልጅ ኢያሱ ሲወርዱ ጃንሆይ አድርገውታል። እሺ ጃንሆይ ሲወርዱ መንግስቱ አድርጎታል። እሺ በየዘመኑ ሆኗል። አልጠቀመንም። አልጠቀመንም። መቆም አለበት። አንድ ቦታ ኦኬ በይቅርታ መቆም አለበት። ሰው ጭንቅላቱ መቀየር አለበት። አንተ ለምን አንተ ጭንቅላት አይቀየርም? ለዘላለም እንደማይኖር አውቆ ይሄ በህግና በሬ በህግ ጭንቅላት ብቻ ይዞ መሄድ ለምን አይቀየርም? አንተ ጭንቅላት አየህ እንዴት ዋሽ isinii galaa jiran afaariffi kun amaariffi kun isinii galaa dhukkee dhukke dhuka dhukatti baasee isinii hiikuu afaariffa kana waan inni jedhe dhageettanii takka takkaan isinii kana ህገ dhageeffadha. መንግስቱ በፍርድ ቤት የታሰረ ሰው ግረፉ፣ ጨለማ ቤት አስቀምጡ ይላል Aywa akka seera mootummaa keessatti nama አይልም። tokko hidhaa garafaa mana መግረፍ፣ dukkanaa ጨለማ keessatti ቤት hidhaa seerri jedhu ማስቀመጥ፣ hin jiraa jedha አካል warri afaan ማጉደል amaariffaan beeyin. የኛ የአሸባሪነት Kana yoo ተግባር ነው። goone nuti ashabbaariidha jedhe dhageeffadha. ይህን ህገ መንግስታዊ ያልሆነ Kuni seeraan ala ka ta'e ድርጊት dirijjitii biraati በእያንዳንዱ ቀበሌ Qabalee qabalee irratti, በእያንዳንዱ ወረዳ warada warada irratti, በእያንዳንዱ ዞን ሲፈጸም ቆይቷል። zoonii zoon በፌዴራል irratti መንግስት ብቻ dalagamaa ሳይሆን ture wanni በሁሉም akkanaa ቀጠናዎች nama የሰብአዊ ajjeesuun. መብት ኮሚሽን ያጠናው ሪፖርት ታውቃላችሁ። እህ የየወረዳው ፖሊስ ሲገርፍ ነበር። Poolisii ይህ waradaa ህገ ummata tuma መንግስታዊ jedhe. ነው። አሸባሪ ነው እሱ ፖሊስ። Poolisiin sun ashabbaariidha jedhe. 2018 qabadhaa namichi kun wayitisan ለዚህ fayyaa ደግሞ qaba. ኢህአደግ በግልጽ ይቅርታ ጠይቋል ህዝቡን። Ihaadig qaxxitaas bahee አጥፍቻለሁ ummata dhiifama በድያለሁ። gaafatee jira balleessine እኔንም jedhee. እግዚአብሔር ይስጣችሁና ጠቅላይ ሚኒስትር ስትሆኑ Anillee yeroo mootummaa ta'etti እዚህ ቆሜ as ይቅርታ dhaabadhee ጠይቄያለሁ በዚህ ጉዳይ ላይ። dhiifama gaafadhee jira waan ምን kanarratti. ማለት ነው? Min maalatu no ጥፋት maal jechuu ነበረ ማለት ነው። xifaati ይህ jira መልካም jechuudha, ደግ ህዝብ badii jira jechuu. ይቅር ብሎ እድል ሰጥቶናል። Ahaa, carraan nuu kennamee መጠቀም jira. ያስፈልጋል ያንን እድል። Iddilii kanatti fayyadamuu qabna. እኛ ምንም አይነት ይህ ህገ መንግስታዊ ነገር ስናደርግ እንዳልቆየን አይነት ሳይሆን Waan seeran ta'ii እኛ waan dalagaa ጥፋቱን turreef ገምግመን አጥፍተናል ብለን waan ይቅርታ sanirraa ጠይቀናል። balleessine jennee uf duuba ታውቁት deebinee balleessaa ህዝቡም kennarraa dhiifama ummata gaafannee. በንግግር ብቻ ሳይሆን በተግባር ይቅርታ አሳይቶናል። Argite, ummannis dhiifama nuu godhee jira. ለምን አሳየን? ሰብስቦ እኛን እስር ቤት ቢያስገባ ምክንያት ስላጣ አይደለም። Ayye, bakka ሌሎቻችሁ takkatti walii መግደሉ qabanii mana hidhaa nu መግደሉ galchuu ni danda'u, garuu nu mana hidhaa galchanii ለሰላም jijjiiramni dhufu ችግር hin jiru አልነበረውም። jedhe. እኛ እስር ቤት ብንገባ ግን ለኢትዮጵያ Argitan, ለውጥ የለውም። looxiin hin jiru yoo nu mana hidhaa gallee jedhe. Silaa nu hidhaa እትዬ galuu ሲወርዱ qabnaa jechuu isaati ጃንሆይ bara. አድርገውታል። ጃንሆይ ሲወርዱ መንግስቱ አድርጎታል። Jaanaawii yoo bu'e እየተመረጡ mangistuu bakka አልጠቀመንም። bu'ee jijjiiramni dhufe መቆም hin jiru አለበት jedhe. አንድ ቦታ በይቅርታ Amma gadhaabannee ሰው ጭንቅላቱ mataa መቀየር ofii አለበት። qayyaruu qaba, namni sammuu isaa jijjiiruu ለዘላለም qabaa jedhe. እንደማይኖር አውቆ በህግና በህግ ብቻ Mulu akka jiraachuu hin dandeenye beekee akka seeraatitti idmee zalaalamii nam tokko jiraachuu akka hin dandeenye beekee akka seeraatitti heerri jedhe qofa deemuu qaba nam tokko jedhe. Kana anaa miti ka jedhe, ilma saree kana jedhe, ilma malilik kana jedhe. Yeroo kanatti maali noormaaliidha xiqqoo isii bara 2018 beeka. Har'a waan takka bichaa waan na gammachiise maali Oromoo? Waan takkatti waan na gammachiise. Wallaahi waa takka qofatu dubbii shororkeessummaa kana keessa gammachuu naa ta'e. Har'a kaleessa Oromoon akka rabbiin isii uume, akka rabbiin isii uume mootummaa dhufaa darbaa keessatti Hayila Sillaasee, Mangistuu, Minilik, maarree maarree jedhanii zabana sanitti aanjaa uummanni Oromootuu mataa ol qabatee waa jechuu hin danda'u. Yeroo kamuyyuu jechuudha biyya san keessatti shororkeessaan mootummaadha. Itoophiyaa keessatti. Abiyyiin Ahmad kuni gaafa dhufu bara 2018 balleessinee jirra, uummata ajjeesaa jirre, balleessaan nuyi xifaatanyaa yeenyaa ነው አጥፍተናል ብሎ ይቅርታ ጠየቀ። Ummata hiine, ajjeesne, balleessine, dararre, dhiifama nuu godhaa jedhee ummata dura taa'ee dhiifama gaafate. Shororkeessaan eenyu jedhe, mootummaadha jedhe, ufii ragaa ofitti bahe. Silaa nuti bara san hidhamuu qabnaa jedhe, garuu yoo nu fuudhanii mana hidhaatiin nu guuran biyyattiin jijjiiramuu hin dandeessu. Nu ammoo sammuu keenya jijjiirree biyya tana jijjiiruu qabnaa. Jenneetinii murteesse malee uummanni badii keenya kanaan mana hidhaatiin nu guuruu qaba. Poolisiin qaxana irratti, ganda irratti, zoonii irratti, warada irratti uummata cafaa cafaa ture. Uummata tumaa ture. Uummata caccabsaa ture. Kuni poolisiin suni ashabbaariidha jedhe. Har'a waan san qabatamaan deebi'ee namichi kuni dandeettii barumsa ittiin biyya bulchu waan hin qabneef, dandeettii ittiin hayyoota teenna mo'atu waan hin qabneef, dandeettii ittiin Jawaar Mohammad mo'atu waan hin qabneef, barumsa dhabee jennaan bakka kaleessa ashabbaarummaa isaa sanitti deebi'ee jechuudha. Har'a maalee darree hayyoonni teen ashabbaarii ta'uu Abiyyiin qabatamaan viidiyoo isaatiin dubbate. Barri aangoo isaa dhumee jira. Fulbaana 30 Abiyyiin hin jiru. Kanaaf hatattamatti mana mootummaa addunyaa irratti kissiin itti banamee ashabbaarinnatiidhaan waan afaan isaatiin dubbate kana hojiirra oolchuufi qabaa jechuudha hayyoonni keenya. Wanni warri inni ashabbaarii jedhee kassase kun. Kanuma wanni lafa jiru maaliifi viidiyoon kee ragaa keeti. Wanni afaan keetii bahu hundi ragaa sitti ta'a jechuu bara. Har'a yoo sammuudhaan hin deemne bara guddate kana keessatti akkuma Abiyyii taana nutis. Abiyyiin amma waan qabee gadi dhiisu wallaale. Anqaleessuma tana ganama dhufee Jawaar bilisaa, kana booda himanni isarra banamu takkas hin jiru. Manni murtiis waan isarraan himanna itti dhiyeessu dhabee gadi dhiifamuuf deema isiniin hin jenne. Garuu sun hin taane. Maaltu ta'ee faallaa sanii? Shororkeessummaa waan jedhu dhufe. Shororkeessummaa jechi jedhu kuni har'a Abiyyiin qofti nuun hin jenne. Mootummaan Itoophiyaa dhufaa darbaan Oromoodhaan shororkeessaa jedha. Shororkeessaa jechuun maali? Har'a waa takka isinitti himu, maaliif akkana godhan beektan? Maaliif carraa shororkeessummaatti deebi'an? Biyya keessatti warra shanee jedhee socho'u ka Daawud Ibsaa maqaa shaneetiin balleessaa turan san warra isa waliin jiru guutuu garaadhaan bitanii jalaa garagalchan. Daawud Ibsaa jala mallaqa itti kennanii Mana kutaa takka itti kennanii, makiinaa lamaa sadii wayii afoo kaa'anii, poolisii takkaaf lama afoo kaa'anii, nutu isin eegaa, waan takka rakkoon hin jiru jedhaniini Daa'ud Ibsaa jalaa garagalchan. Maqaa Shanee jedhu kana asumatti ajjeesan. Abaa'oodhaa isin jedhaniini jara maqaa ofii irra gadi kaa'an. Abaa'oo Taayyee jechuudha. Abaa'oo Taayyee Danda'aati jarri. Abaa'oo Abiyoot Kaasaayeeti. Abaa'oo Oromootii miti. Oromoo bakka hin buutu, Oromoon dubbattu, haqa Oromoon baastu jarri sun. Maal godhan amma? Waan biraa waan ittiin uummata kana himatan dhaban. Jechi Shanee jedhu kun bu'aa buusuufi dide. Kiiloo kaasuu dadhabe. Hayyee, maal haa goonu? Walumaa galatti akkam goona? Walitti qabnee hayyoota ala jiruu fi ka hidhaa jiranis shororkeessaadha jennee himannaa jedhan. Ila laalame bar jarana, qottee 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 indaaqoon albee ufiin qalti baastii jedhan. Abiyyiin Ahmad deemee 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 maanoo keessa gale. Mootummoonni addunyaa har'a Abiyyii irratti gabaasaa jira, miidiyaan gurguddaan addunyaa. Maal ka jedhu? Abiyyiin Ahmad kaleessa mootummaa jijjiiramaa ta'ee dhufee hayyuu Oromoo, leenca Oromoo, nama dimokiraasitti amanu, nama haqatti amanu, nama dhugatti amanu, nama dhugaaf saba isaatiif falmatu Jawaar Mohammad hidhee jakka shororkeessummaa jedhu kana himannaa itti bane ka jedhu addunyaan har'a kana godhaa jira wal jala. Maaliif? Shororkeessaa akka Jawaar hin taane hin beekti addunyaan. Gurbaan kun bar Ameerikaa keessa umrii isaa guutuu jiraataa ture. Mootummaan Tigraay waggaa 27 haga biyya bulchaa turetti, bara haga Abiyyiin aangoo dhufutti, wayita Abiyyiin jara waliin taa'ee dalagaa turetti, shororkeessaa jedhee himataa ture Jawaar Mohammad. Shororkeessaa jedhee himataa ture OMN. Shororkeessaa jedhee himataa ture hayyoota Oromoo. Maaltu jijjiirame har'a? Walumaa galatti yeroo kamuyyuu xilaanni Itoophiyaa Oromoo ta'uu uummanni keenya beekuu qaba. Itoophiyaa keessatti Oromoon biyya bulcha jettanii, maaltu biyya bulcha? Oromoon takka biyya bulchaa hin jiru jaran. Wallaahi, uummanni kana hin beekne wallaalaa wallaalaa gadiiti. Muktaar Xaahir. Anatu si sale, ilma haadha jala dhufe diqaala. Hudduu kee keessa akkana godhee si sale, gurba. Isinii galee wanni ani isiniin jedhu kuni maali? Kuni shororkeessummaadhaan yeroo kamuu hin himatama Oromoon. Anaafuyyuu uummanni Oromoo bakka takkatti haa deebinu. Tokkummaadhaan haa kaanu. Yaa uummata Shiimoo, yaa uummata Shiimoo, uummata faayidaa hin qabne. Ka'aa, tokkummaan haa kaanu. Jirtuu qeerroo? Jirraa, eessa jirtan? Na al abuukum zaatu. Eessa jirtan mee? Meeti isin? Har'a viidiyoo Hamzaa Booranaa gadi dhiiftanii Feesbuuk irratti mataa nu nyaattan. Viidiyoo Jawaar Mohammad gad dhiiftanii mataa nu nyaattan. Jirruu qeerroo? Jirra! Mee eessa jirtan? Boolla takkatti dhumtanii nama kumaatamaan gadi baatanii wayita kaan jirra! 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 Meeti, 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 eessa jirtan? Eessuma abbaa keessanii jirtan? Wallaahi billaahi gubannee jirra. Jirra! Meeti, mee eessa jirtan? Eessa jirtan? Biyya isinirraa fudhatanii, hayyoota keessan isinirraa hidhanii, ilmaan Oromoo, ilmaan Oromoo hundi sabboontuma wayii qabu. Jawaar Mohammad kanaan dura maal jedhaa turtan? Eessa jirta Nadhii Gammadaa? Eessa jirta Nadhii Gammadaa? Nadhii Gammadaa shunuu mee kanaa waa godhaa ishii kanas been jiru baasaame. Yookaan waliin du'a yookaan isa waliin bilisummaa argadha. Maali isin? Maali uummanni akkanaa aboo? Baay'ina yoo taate mixii viidiyoo nutti gadhiistanii mataa nu jeeqxan. Uummata baay'atee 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 dhagaan keessan buun. Har'a eessa dhaqee uummanni kun marti? Boolluu tamtu isin dhuge, dachii tamtu isin liqimse. Eessatti baddan? Eessumatti baddan? Uummanni akkasii gadi baatanii jirraa jirraa dachii sochooftanii bar isin abdateeti Jawaar Mohammad. Isin abdatee Qilinxootti shamaa jira bar. Isin abdateeti bar Jawaar ka biyyatti gale. Maal gootaniif itti fakkeessitanii gadi yaatanii, akka nama yoo inni mana hidhaa seene isaa waa godhuu fakkeessitanii, har'a teessanii ol deebitanii qixxaa biyyee nyaadhaa isin. Wallaahi billaahi raziim. Rabbii kiyya kakadhe hin gubadhe abboo. Ummata akkanaan agarre ani. Jirra! Jirra! Akka waan samii kana keessaa sagalee wayii dhagaamuu natti fakkaata. Yoo baay'ina ummata sanii ilaalu. Har'a eessa abbaa keessanii jirtan isin? Qamadii teessan facaafattan, dachii teessan qotattan, inni isinii jedhee Qilinxoo keessa taa'e. Mootummaan abbaa irree maal godha? Shororkeessaa jedhee yakka kisii itti ban. Walitti qabee Oromoon guutuu shororkeessaa jedhee himate. Abiyyiin Oromoodha hudduu jala bantan. Shawaan bilisoome, asiin Jimma bilisoome, nuti kutaan sagal bilisoomne. Maal bilisoomtan? Meeti bilisummaan keessan? Waan kana arganne jedha bilisummaa. Mee maal bilisoomtan? Maaluma argattanii bilisoomtan mee? Shawaan bilisoome. Isin Shawaan bilisoomuu miti, dhiigaa caaluu hin baasne. Dhiigaa caaluu Hundeessaa hin baasne. Maalitti bilisoomtan? Artistii keessan jaalatamaa isin biraa dhabame hin baafanne. Akkamitti bilisoomtan? Bilisummaan tabita isin argattan. Wallaahi billaahi, ajaa'iba rabbiiti kun. Nama ajaa'ibaa bara. Wanni uummata kanaa nama ajaa'iba. Har'a mootummaan kuni Xilaata Oromooti. Kaleessa yeroo mootummaan Tigraay biyya bulchu, mootummaan Tigraay sabaa fi sablammii Itoophiyaa keessa jiran hunda isaanii irratti ijjannoo fudhataa ture. Oromoos ajjeesaa ture, balleessaa ture. Saba kanis ajjeesaa ture, balleessaa ture. Tigraay saba Amaaraas ajjeesaa ture. Kun yoo mootummaan isin Oromoodha jettanii maalu qofa ajjeesa? Maaliif hayyoota teenna qofa shororkeessaa jedhee himata? Kaleessa miidiyaan naafxanyaa kuni ka akka isaatii warra biyya alaa jiru, gaazexanyaawwan Amaaraa kun ka ala jiran kun marti shororkeessaa turan. Har'a maaltu shororkeessummaa jararraa kaase? Biyya jaratu bulchaa jira jechuudha. Mootummaan Tigraay meeshaa ofii fudhatee, waraana ofii fudhatee, qabeenya ofii fudhatee Maqaleetti galee ofiin uf bulchaa jira. Abiyyiin eenyuun bulchaa jira? Oromoo eenyutti fayyadamee Amaaraa waliin qabee nu dhayaa jira. Kanarraa maal godhe? Hayyoota keenya ka ala jiran shororkeessaa jedhee himate. Ragaa ofitti bahuu jechuu bara. Akka inni xilaata Oromoo taate diqqaa guddaan beekuu qaba. Warroonni artistii jettanii ilmaan garaadhaa. Garaaf bitamtanii kaleessa akka nama weellisaa Oromoo waa'ee master pilaanii surmaa turtan, yaa artistoota Tuulamaa. Yaa artistii Tuulamaa ka akka Caalaa Bultumee ilma garaa. Warra garaaf bitame. Wallaahi billaahi, isin Hacaaluun dhugama Hacaaluutiifis guyyaa takka gadi baatanii weellisne. Guyyama takka, yaa bada sodaattuudhaan. Maa yoo duutan? Yoo duutan maal ta'a? Kaleessa bar isin warra qabsoorra ture. Isin bar warra kaleessa bookkisaa ture. Har'a maal argatte? Maal argattee bookkisuu dhabde? Birrii, hoteela, mana. Kanaaf wanni isin argattan. Waan biraatii miti. Artistiin kun kan nyaatame mucaan keessanii bar. Hacaaluun Hundeessaa bar ilma Tuulamaati. Hacaaluun Hundeessaa bar ilma Maccaaf Tuulamaati.